qabbanoytu harkaa owwitu fallaana diina olii gadi ifirraa faccifna hayyama rabbiitiin ifirraa deebifna mirga keenya qofaamiif sablammiif gaafanna yootun tahuu baatte qabsoo itti fufna tokkummaa nuu cimsaa nutu walii humna yoo addaan facaane ammallee ni kufna yoo nu walii gallee eenyuun nu kuffisuu yaa Khaalika uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu yaa Rabbi yaa Allah tokkicha ol tahe namatti gargaartee eenyutu dandahe allaattiin hin fuutu soora qocaa kaaye jarri warra Abrahaam mala hedduu dhahe yeroo teenya gahee maal fida danda'e isaanuma diigee malli jarri dhahe ammas hidda isaanii rabbiin haa buqqaasuu yaa Khaalika uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu baga dhuftee rakkoo waa hedduu hubanne obboleeyyan aqiidaa jennee wal abdanne du'aata gurguddaa jennee dura yaanne rakkoon buqqaatotaa ittiin dhagayamne yoo gaafa rakkoodhaa walitti hin dirmanne maali islaamummaan afaaniin himanne yoo nu lakkifnellee ummanni hin rakkanne jecha koo laaltanii mee akkam mufanne obbolummaa diiniif jennee sin komanne muslimni rakkoo keessatti waa waliin lakkisuu yaa Khaalika uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu alhamdulillahi rabbi yaa qudduusu kawaan du'e keessaa waan jirtuu baasu yaa Khaalika uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu edaa keessa adurreen bineensa Khaalikuma beekaa waan jiru nu keessa rasuulatu je'ee muslimni obboleessa warri waliin turree qabsoo cimtuu keessa arra maaltu nurraa duubatti harkisa ummanni buqqa'e kun muslima guutuunsa namni imaan qabu akkamitti obsa oromummaa malee hin qabu balleessa haalli kun muslimarra waa hin barbaachisuu yaa Khaalika uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu ammoo dubbachuu koon dhiisu dhugaadhama galata lambii koo dubbachuun dirqama hin je'u kaafiraa hin je'u muslima galanni waan gaariin galfama hayyoonni alaaf keessaa hunduu galatooma qeeroo fi foolleen teenya hunduu galatooma aayyotaaf shamarraan keenyas galatooma manguddoo atleetonni keenyas galatooma du'aata keenyaa fi gurguddaan olama ammas hanga duraan daran kabajama doktorootaaf barsiistonnis galatooma hanga duraan daran hayyoomaa qarooma umrii nuu dheeradhaa ulfaadhaa wayyooma bilisummaa guutuu sin haa gonfachiisuu yaa Khaalika uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu ammoo an dubbachuun dhiisu dhugaadhama galata lammiitoo dubbachuun dirqama hin jenne kaafiraa hin jenne muslima galanni waan gaariidhaan galfama hayyuun alaa keessaa hunduu galatooma qeeroo teenyaaf foolleen teenyas galatooma aayyotaaf shamarran keenyas galatooma manguddoo fi atleetonnis galatooma du'aata keenyaa fi gurguddaan olama ammas hanga duraan daran kabajama doktorootaaf barsiistonnis galatooma hanga duraan daran qaroomaa hayyooma umrii nuu dheeradhaa ulfaadhaa wayyooma bilisummaa guutuu nu haa argisiisuu yaa Khaalika uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu dubbii rifachiisee keessa kun adahe waan du'aanni keenya lammii isaatiif tahe magaalaa guddittii biyyatti irraa bahe barahaa gammoojjii baadee keessa gahe hedduun jara kanaa warra hidhaa bahe gariin ammoo shoorar keessa maqaan itti bahe alhamdulillahi yaa rabbii ol tahe jaranu baga rabbiin asiin isin gahe biyya sanin jiru karaan itti bahe konkolaataan namaaf hin deemu danda'e
jarri rakkoo jabaan eegaa achi gahe qaamni isaanii guutuun dhukkee qofa ta'e an dubbachuu dhiisus taarikni galmaahe awwaannatti dhagayame isin biraan gahe foontu foonii dhiigaa lammiin obsuu yaa Khaalika uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi rabbi yaa qudduusu kawaan du'i keessaa waan jirtuu baasu yaa Khaalika uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Dubbii rifachiisee keessa kun adahe waan du'aanni keenya lammii isaatiif tahe magaalaa guddittii biyyatti irraa bahe barahaa gammoojjii baalee keessa gahe hedduun jara kanaa warra hidhaa bahe gariin ammoo shoorar keessa maqaan itti bahe alhamdulillahi yaa rabbii ol tahe jara nu baga rabbiin asiin isin gahe biyya sanin jiru karaan itti bahe konkolaataan namaaf hin deemu danda'e jarri rakkoo jabaan eegaa achi gahe qaamni isaanii guutuun dhukkee qofa ta'e an dubbachuu dhiisus taarikni galmaahe awwaannatti dhagayame isin biraan gahe foontu foonii dhiigaa lammiin obsuu yaa Khaalika uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu.